Hapa. Live'am. Laa ilaaha illallah subhaana jallallahu si malee homoo. Si malee Ha? homa jedhe kun. Ganamaan dhooyti bara sa'aatii guyyaan dhooytu sira. Argitanii istiraatiijii isiin baafte Jineevitti waliigalaa turanii miti. Ganamaan sa'aatii namni inni jenne irratti istigraaba isin silaa saaruu kuttoo gawwaasaa tarraa dha'u silaa halkani. Istiraatiijii jijjiirtee dhooyti ammoo. Seeruma lolaa. Hawaasa, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shokolaatan tokko hin dhuftan amma na jalaan. Ramadaana qaba. Tadmiir wa tahliil. Baadiyyaa deemaa jira akkam godha sila. Wallahi uhalliluha. Sila akkamitti ganama subiin dha'uun sila qaanuuna Ameerikaatii miti. Laala daydee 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 rukutte. Makaana siyaasii rukutte magaana askarii osoo hin ta'in kulli isaanii istiraatiijii jijjiirtee jechuudha. Oromoo tahaliil. Karama osoo deemu isinii seena. Baadiyaa deemaa jira. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ganama kana sa'aatii meeqatti Ameerikaa fi Israa'el walii galte Iraan irratti lola bantee jirti. Haga ammaa Xaharaanii maxaara Asfahaanii شارع الجامعة مقري مرشد الأعلى للإيران رئيس جمهورية وزير الدفاع انتاو haga ammatti muhaafazaa Iiraan qofa rukutte jechuudha. Kuni maaliif akka taame ganama irratti silaa lolli kun ganama irratti hin deemu daydee ganama irratti dhooyti ummanni kuni ummata islaamni keenya kun hin gallee fi beeyta ummatni dhalchituun tun dhalchituudha bara islaama jechuun dhalchituu uma rogaatu osoo dhalchite wallaahi alazim istiraatiijiin bahee amma beeytani ummanni ummaan laa ilaaha illallahu jedhu dhabamuudha wallaahi wabillaahi san dhibba irraa dhibba nu nuu gale shiroma osoo nyaannu isin hin galle isin portokoolomaan deema kana ammoo Abu Musaab hallaluun dirqama isaati dirqama isaati. Isin du'aayima godhaa halkanii guyyaa ima iyyaa osomaa isin du'aayii gootan dhabamaa jirtani. Rabbi nu isin dhabamsiisaa jira wallahi. Jiruu teessan kulli kadhama. Galgalaa ganama kadhamatti Rabbi nu gadi dhiise. Akka waan kadhaaf nu kadhaa qabne amma lola amma deemaa jiru kana keessatti ganama kana rukutte ganama lolgekoo rukutte keessatti Kaaminii rukutuu barbaadde Murshidul A'laa Lissawratil Islaamiyyaa fi Iiraan nama jedhamu rukutuu barbaadde garuu ummanni yaqazaa qaba fursi zamana rasuulaatu ummata dadhabsiise achii bahe amma Kaaminiin bahee jira. Bishkihaaniin ra'iisa Iiraanii rukutuu barbaadde nagaha qaba. Jechuun akka gaaf durii sanitti daydee rukutuu barbaaddee garuu waa tokko argachuu hin dandeenye Ameerikaa fi Israa'eel amma wanni ani isinii dhaamu saaruunni kararra jira amma daqiiqaa ammaa ka Iiraan Israa'eel deemaa jira sokondii ammaa kana kunoo gadhiifamee jira maadaa yajri jogiraafiin Iiraan miliyeena meeqatti wanni gahamu amma maal jedhama amma kun harbul istinzaaf jedhama lolli bal'ifamee deemuun dirqama amma. Lolli hin bal'ata, lola bal'atu kana keessatti Ameerikaa fi Israa'el tahammula hin taatu amma. Ameerikaan istiraatiijii lola harbul khaaxifaa waan jedhamu loluu barbaaddi sun hin dandahamu. Sun hin dandahamu nuti waan addunyaa keessaa hallallaa shokolaataa waan biyya keessaa nutti iyyiti. Waan biyya keessaallee nu irraan beeknu waan deemu waan addunyaa waan nu gale qofa hallallaa. Amma waan deemaa jiru kana irratti saaruunyi karaa deemaa jira amma. Osoo an karaa deemu saaruunyi illee karaa deemaa jira. Iiraan amma gadi dhiiftee jirti sa'aatii ammaa. Saaru imxaa rooba jechuun saarukaa miti karaa deemaa jira. Daqiiqaa 30 yookaan 40 akkasitti eegaa. Israa'eliin gubbaa deemaa jira. Saaruunyi kun wayita achi ga'e wayita amma jarri gadi dhiisaa jirtu irratti isinii seene laayiva jechuudha. Abu Mus'ab obboleessi keessan Oromoon asliin shokolaataa osoo hin ta'in Oromoon waa haa fahamtuu fi ani waan baadiyaa deemaa jiruuf waan kana isinii hallalee osoo waan kana ammoo wannaa jedhee haadha tiyyaan baallama seenuu dhabee waan kana hallaluun dirqama kiyya akka islaamaa ta'e jechuudha. An nama jechuun rabbiin tokko aqlii keessa kaa'e tokko horii wal fakkaadhee nyaadhee hin dhalchu an ganda keessa hin deemu. Kana waan ta'eef. Ameerikaan rukutte, Israa'ilii waliin galtee rukutte. Haga ammaa Iraanii Shaari Rashiid, Maxaaru Asfahaan, bakka hedduu, bakka ummata siyaastanyootaa rukutte jechuudha. Ummata sibiilii warra biyya bulchuu rukutte jechuudha haga ammaa. Waan kanarratti hadafa qabdi, hadafa qabdi. Limaadaa as rukutte mootummaa kana jijjiiruudha. Mootummaa kana jijjiirtee الموت لأمريكا الموت لإسرائيل ka jedhu kana jijjiirtee eegasii إسرائيل العظمى ka jedhamu jira. Istiraatiijii Yahudaan sammuu qabdu. Sisi hin galle kaa shiroo nyaattee arrabaa fi komantii malee hin beektu hedduun kee Ramadaana waan qabuuf yani baay'een dubbadhu. Wayita Iiraaniin kararraa dhaabde namni tokko fuuldura isii dhaabatu hin jiru. Kalas Afgaanistaaniif Paakistaan wal rukusaa jirti. Dachi ulamaani keessa jiruu fi ulamaani ulamaa uddeen kaleessa ulamaani diin ummata Islaama irratti nagaha buuse, addunyaa irratti nagaha buuse. Kaarraa ammoo maadiri akkaataa itti wasafu hin beeku. والله العظيم ummanni Islaamaa kun yoo rukutame, ummanni Islaamaa yoo miidhame, waan heeydii fi janaabaa kutbaan godhinaa. Waan heeydii fi janaabaa kutbaan godhinaa. Godha waan akkana zakaatti baafatan, Ramadaana yoo soomtan akkana argattan, akka argatun beeka namni. Istiraatiijii kana jijjiira, istiraatiijii kutbaa ummataan lafa jala dabarsitanii hiyyummaa ummata ittiin buuftan. Kana waan ta'eef Iiraan rukutamtuun anaaf Iiraan aqiidaan keenya tokko miti. ولكن istiraatiijii Yahudaan deemtuunitti aqiidaan keenyaa fi ka Iiraan garaagarummaatti ilaaltu. Nama لا إله إلا الله jedhu. Ebalu asitti wal dhaben jettu dhabamsiiftee akira ammoo yoo isiin deemtee masjidul amma umraa deemtanii misi, wallaahi dubbii tana fudha, isin umraa deemtanii mi? Amma wallaahi yoo harama jarri isin hin dhoogin, wallaahi wallaahi kulli sammuun isaanii fagoo. Harama Madiinaa ka isin amma labbeeyka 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 jettan kana ihraamaa isinirraa yaasu paantiin isin yaafte achi keessa. Ummanni istiraatiijii qaba. Kanaaf dubbanna keessa gadi buune. Amma saaruun Iiraan garaa karaa deemaa jira. Wayta inni bira gahetti yoo shabakarra hin jiraatin تدمير jedhaa barreessaa isin. ماذا فعل maali gaabdur mahalli askaraa, mahalli istikbaaraataa, mahalli akkanaa kana boota akkanaa kana rukutaa turte. Amma mahalli siyaasanyootaa rukutte Ameerikaa fi Israa'el. Iiraanillee amma istiraatiijiin isiin ittiin rukuttu mahalli itti gaafatamaa waraanaa, itti mootummaa kanneen rukutti dhibbarraa dhibba. Waan kana ta'eef jabaadhaa. Tahliila kanarratti إن شاء الله borin galaa akkaan na eeydan بإذن الله بقوة الله. إلى أين أمريكا، إسرائيل، إيران والعالم الإسلامي؟ Akkasitti Abu Mus'ab isinii hallala. Shokolaataan takka komantii as jalatti gootanii dhaba isin godha kullii keessan takkatti hin hambisu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaruka Iiraan ka kararra deemaa jiru kana naa eega, amma deemaa jira. Amma رد خاطف jedhama kun. Amma laal ha osoon turin raddii godhu. Israa'il ji'a tokko lola kanarra turraan Israa'il wanni jedhamu joogiraafirra hin jiru. Abu Mus'abdu isinin jedhe, right godhaa. Kun ji'a tokko turraan imma lolli kun bal'atee Sharqul Awsatiin keessa isinillee warri luuynoyni jaartii teessan jalaa sholoqotti galuu malee wanni takka hin jiru. Wanni takka lolli kaanaan jabaanaaf luuynaa fi gootallee wal bira hin dhiisu tokko isaa. Kana waan ta'eef jabaadha. Tahaliila galgala hin dandahu, baadiyaa waan deemaa jiruuf bor galgala achin bul أحللها وأرققها وأزبطها gurra isin buusaa takkattiin. Saaruka karaa deemaa jiru kana naa eega amma kulliin keessan. Ha? Maa? Takbir jenneen erga. Maal goota? Dhagaa. Jedhi. Hey, koomantii jalatti hundi keessanuu تدمير تدمير jedha. Ee. Koomantii hin taane hin barreessin akkanuma. Deesa. السلام عليكم. عليكم السلام. Akkasitti eega galgala saaruka karaa deemaa jiru kana naa eega. Yoona bu'eeyyu nagaatti. Yoona bu'eeyyu nagaatti. السلام عليكم ورحمة الله. إلى اللقاء.